qabdanii inumayyuu akkuma inni fi abbaan isaa gidirfama sana keessallee darbeetu tokko ta'uu danda'anitti isinis gidirfama kam keessayyuu darbitaniitoo tokko ta'uu qabdu. Sababa kanaan qulqulluun Phaawulos maal jedhaa? Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 7:27 irratti haadha warraa keen hidhamtee taananii diigaan barbaadinii jedha. Dhagahaa jirtu? Hidhamtee taanaan Kiristoos Yesuus kakuu haaraadhaan waan hidhamee fi kana booda diigaa ni godha jettanii yaadda'inaa. Kana booda nu gata nu irraanfata nu dagata jettanii yaadda'inaa. Abbaan warraa faadhi warraa sooniif dhiiga Kiristoosiin hidhamtanii jirtu waan ta'eef waa'ee diigaa waa'ee lama ta'u kana booda yaaduun akka hin danda'amne qulqulluun Phaawulos ni dubbata. Akka Oromoottis hoolarra koo yookaan allaattuun qalameetoo tokkummaan gaa'ila innaa mirkanaa'u isa booda gaa'illi diigamuudhaaf gonkumaa kan hin ayyamamne akka ta'e Salviak barreessaan jedhu isa Oromoo kitaaba jedhu irratti dhiiga sanayyuu dibachuun isaanii inumayyuu tokkummaa isaanii kan mirkaneessudha jedheetu dubbata. Inumayyuu kan akka Dr. Nagaasoo Gidaadaa Zasayyoo Oromoo history kitaaba jedhu irratti an everlasting relationship hundeessuu isaaniitu agarsiisa dhiiga dibachuun isaanii jedha. Maaliin everlasting jechuun bara baraaf haga du'aatti hariiroo jiraatu. Hariiroon cabne dhangalaane jechuudha. Kanaaf jedhuun akka aadaa keenyattis bargaa'ila keenya eeggachuun dirqamadha. Akka duudhaa keenyattis akka safuu keenyattis akka seenaa keenyattis gaa'ila keenya eeggachuun dirqamadha. Akka mana kiristaanaattis akka sirna immoo amma raawwachaa jirru kanattis immoo dirqama akka qabnu agarsiisa jechuudha. Egaa akkaataa kanaa aadaadhaan gaa'illi raawwatamu amantiidhaanis gaa'illi raawwatamu kan hin cabne kan hin dhangalaane ta'uusaa fakkeenya mana kiristaanaa tokkitti barnoonni isheen cabne duudhaan isheen cabne eenyummaan isheen jijjiiramneen qabanneetu nusi jaalalan jijjiiramne waliigalteen jijjiiramne tokkummaan jijjiiramne qabannee haga du'aatti waliin itti fufuu akka qabnu kanarraa ni hubannaa jechuudha. Gara qabxii afuraffaatti dhufnu mata dureen kiyyaa icciitiin kuni hangafadhaa jedha. Maaliif hangafatee gaafii jedhuufi kan hirruun guutuutti ta'uudha. Na waliin jirtu? Hirruudha lamaanuu gargar gaafa jiraatan girummoo gaa'illi hirruu lamaanitu ni guutaa. Jirana hirruu keessanii waliin komatinaa. Hirruu walii guutuudhaaf kan isin tokkoomtanii abbaan warraa wanni isaa hanqatu jiraachuu danda'a. Haati warraa wanni ishee hanqatu jiraachuu dandeessi. Girummoo gaa'illi hir'uuwwan kana guutuu kan taasisudha. Uumamaan wanni hir'uu ta'e ni jira. Amalaan wanni hir'uu ta'e jiraachuu danda'a. Diinagdeedhaan wanni hir'uu isinitti ta'uu jiraachuu danda'a. Karaa adda addaatiin wanni itti wal komatan jiraachuu danda'a. Nama goonka ta'ee miti barkan walitti dhufee hanqina isaa hir'uu isaa walitti dhufee guuttachuudhaaf waan ta'eef kanaaf icciitiin kun maalidha ree yoo jettanii sababa hirruu keenyatti guuttannuuf icciitii hangafadha. Hirruun guddaa icciitii kanaan guutame hirruu mana kiristaanaati. Cubbuu keessa turte manni kiristaanaa. Manni kiristaanaa balfattee turte manni kiristaanaa dirmamuu qabdiyyuudha. Manni kiristaanaa mudoo qabdiyyuudha sababa cubbuu Addaamiif ijoollee isaatiin. Inni garuu jedha Efesoon 5 irratti jechuudha. Balfashee kan otoon xireeffatini ofitti ishee dhiyeessee jedha kan ofii ishee taasisee jedha. Cubbuu ishee kana sirraa dhiqee jedha. Dhugaadha icciitiin kun hangafadha. Waaqni qulqulluu mana kiristaanaa balfattuu waliin akkamitti tokko ta'a? Waaqni hunda danda'u ilma namaa dadhabaa waliin akkamiin tokkooma? Mootichi garbicha kan jedhame Addaamii fi garbittii kan jedhamte Heewaan waliin akkamiin tokkoomee jenneetoo bar'ennaa yaadnu bar icciitiin kun dhugumatti hangafadha. Haala wal fakkaatuni mudoo walii dhiquun ni barbaachisaa jechuudha. Hanqina walii hirruu walii akkuma gooftaan Yesuus Kiristoos sababa balfa keenyaatiin nun tuffanne nus immoo gaa'ila keessatti wal simachuu wal fudhachuu wal dhaggeeffachuun nu barbaachisaa jechuudha. Afani Hibrootiin naalaaltanii maqaadhumti nagaa jedhamullee guutamuu agarsiisa. Completeness maaltu guutama?
Gooftaan Yesuus Kiristoos waan dhufeef ilmi namaa sababa cubbuutiin sababa dadhabbii isaatiin kabajaaf ulfina isaa isa dura turerraa gadi bu'ee hirruu ta'e suni ni guutamaa jechuudha. Argitanii gaa'illis kan itti nagaan bu'uudha bara. Nagaa jechuun bar guutuu ta'uudha bara. Kana dura baranneerra waltajjii kanarratti har'as innaa kaasnu Gooftaan Yesuus Kiristoos mana kiristaanaa waliin gaa'ila kakuu haaraa raawwachuu isaatiin nagaatu bu'e. Har'a isinis hoggaa tokko taatan nagaatu bu'e. Nagaa jechuun maal jechuudha? Kan gargar ba'e kan itti tokko ta'u, kan walirraa fagaate kan itti walitti dhiyaatu jechuudha laata. Walitti dhiyaachuu miti isin chaappeffamtanii jirtu waan ta'eef fooniif dhiiga Gooftaa Yesuus Kiristoosiin kana booda gaa isin warra hirruu walii guutanidha jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 23 irratti amma reefu ta'ee jedha. Eenyutu jedha seetanii? Addaamtu jedha. Isheen kuni lafeen ishee lafee koo keessaa, foon ishees foon koo irraa fudhatame amma reefu ta'ee waliin jedha. Isin lamaanuu qaama waliiti. Amma reefu ta'e lafeen kuni lafee koo irraa, foon kun foon koo irraa jettanii wal simachuu hirruu walii guutuu qabdu malee ayi taane wanni kuni jechuu miti. Ayi gaafa kana hundeessuun dogoggoree, gaafa gaa'ela keessa seenuun dogoggoree, gaafa sirna sana raawwadhuun dogoggoree. Gonkumaa Addaam kan jedhe amma reefu ta'e baga gammaddan amma reefu ta'e waan galateeffadhaame hundi keessaniyyuu. Qabxii shanaffaaf isa dhumaa kaasa. Maaliif icciitiin kuni adda ta'e kan jedhu yoo jiraate qaama abbaan irratti na jajneedha amma qaamni isin hundeessitan. Amma qaama koo irratti anatu ajaja miti. Gaa'ela keessatti garuu kanaa miti. Qaama koo irratti kan ajaju haadha warraa kooti. Kanaaf qaamni koo kan haadha warraa kooti jechuudha. Qaama haadha warraa koo irratti ammoo kan ajaju anadha jechuudha. Kanaaf haadhi warraa qaama kiyya kan jettu hin qabdu jechuudha. Kun immoo icciitii birooti. Ani maal harka koo irratti na jaju, maal qaama koo irratti na jaju, bareedina koo irratti na jaju, dhaabbii koo irratti na jaju, ilkaan koo irratti na jaju, rifeensa koo irratti na jaju, miidhagina koo irratti kan namni na ajaa'ibsiifatu. Oo akkam bareedaati, dhaabbiin kee akkam bareedaa, jechi kee akkam bareedaa, qabeenyi kee akkamidha. Kan naan jedhee na ajaa'ibsiifatu hundaaf qaama kiyya dabarsee kennuudhaaf aangoon qabu qaamni na bira jiru kan haadha warraa kootii jechuudha. Wallagaa jirra misirroon jechuudha. Kana booda akka yeroo dargaggummaa keessanii sanaa miti. Qaama keessanii walii laattanii jirtu waan ta'eef kan keeti irratti ilmi dhiiraa isheetu ajajaa, kan keeti irratti dubarri isa dhiiratu ajajaa. Kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf qulqulluun Phaawulos maal jedhaa? Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 7 lakkoofsa 4 irratti dubartiin foon ishee irratti ajajuudhaaf aangoon qabdu. Aangoon kan abbaa warraati jedha. Ammoos abbaan warraa foon isaa irratti ajajuudhaaf aangoon qabu. Aangoon kan haadha warraati malee jedha. Kuni barichiiti adda ta'eedha bar. Kanaaf bilisummaan qabaa kan barbaaden ta'an hin danda'amu. Lakki mirga kooti kan barbaadetan socho'aa, kan barbaadetan baaca, akkam barbaadetan utaala wanni jedhu hin jiraatu. Jiran warri dargaggeessas gaa'ila yennaa yaadnu akkaataa kanaan hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Qulqulluun Yohaannis afaan dammaa kitaaba isaanii waa'ee gaa'ilaa irratti barreessan irratti maal jedhu? Wanti isaan waliin jechuu qabanii abbaan warraa afaanii warraa, my body is not my own but my wife's. My body is not my own but my husband's jedhanii waadaa walii galuu qabu. Qaamni kiyya kan kooti miti, kan haadha warraa kooti. Qaamni kiyya kan kooti miti, kan abbaa warraa kooti jedhaniitoo dhugumatti hubatanii gaa'ila kana keessatti seenuun baay'ee barbaachisaadha. Amma namoonni tokko tokko gaa'ila keessatti waa'ee qabeenya dhuunfaa fi qabeenya waliinii taasoo. Maali qabeenyi qaamnuu bar kan waliiniti? Qaamatu irra namatti dhiyaata moo qabeenya? Namni bar qaama tokko ta'ee siree tokkorra waliin ciisee waliin jiraatee otoo jiru qabeenyi kuni qabeenya dhuunfaa kooti. Naagalabaa'uun qaba walii galtee keenya irratti. Qabeenyi kuni qabeenya waliiniti jedha. Maal jechuudha? Qaamnuu bar kan waliinii ta'ee bar, yaadnuu bar kan waliinii ta'ee bar, onneenuu bar kan waliinii ta'ee bar. Maal jechuudha? Qaamni jedhu qulqulluun Yohaannis afaan dammaa. Erga qaamni kan waloo ta'ee qabeenyimmaa, qabeenyi badummaa, qabeenyimmaa erga si walitti dhuftanii kan dhufe immaa
isin kanumtani ma maal gaafii qabaree kanaaf maddi addaddummaa tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Qaamni keessan kan waloo yoo ta'e, qabeenyi keessan kan waloo yoo ta'e, yaadni keessan kan waloo yoo ta'e, amantiin keessan kan waloo yoo ta'e gonkumayyuu addaddummaan hin jiru. Gooftaan Yesuus Kiristoos mataa mana kiristaanaatti yoo jennu inni mana kiristaanaa qaama isaa taasifatee jira jechuudha. Bu'uura Efesoon boqonnaa 5 irratti barreeffame argitanii. Kanaaf Kiristoos Yesuusiif nuyi qaamadha jechuudha. Wabiin keenya inni qaama keenya ta'uu isaati. Badaa yoo jedhe qaama isaa balleessaa jira jechuudha. Isin hin barbaadu yoo jedhe qaama isaa tabaaraa jira jechuudha. Kana ol wabii maaltu jira? Ni bar qaama keenya dhaasanan waaqa tokkicha waliin galateeffatamuu kan danda'e sadan keessaa isa tokko ta'eetoo ilmi waaqayyo akkanaan nuun waloomee jira. Kanaaf icciitiin kuni addadha. Waraabula deebana isa afaan Oromootiif jechuudha. እንግዲህ አጠር አድርጌ በአማርኛ ቋንቋ